Hanga sanatti namarraa kaasu. Amma wanni gidduu kana dhufee tasgiiba kana araatu mucaan mataa kana inni dhufee ni hiiki jedhee jedhee kuma inni kuta eeyyii eebbaa biyyaan kun immoo eeyyii ni kutaa jedhe mataa kana jedhe. Nutis gisee dhufnes magaalaa gisee hundi sirra ilaalaa jira malee. Malee kuma afeera na oomu. Na goomu jira. Sanatti qaba. Ilmaan dhabii hundi akkas qabatee ni qaba. Gisee deemnes Tuchoorra jirtu deemne malee kan biraatii miti. Dhiifama barbaadeeti kanatti haasawanii dubbachuu barbaadu. Rakkoon kan gisee dhufte amala namni hin qabne nama fidi. Amala ati hin qabne rakkoon gisee dhufte si fidi. Abalu amala kana waan qabu durii eegmataan ta'e yoo jalatti dhufte kana danda'ee jira. Amala ati hin qabne nama fidi rakkoon gisee dhufte. Hamma keessaa waa qabu. Hamma akkaawuntii irra wanni jiru waa si bituu danda'u kana qabdu. Gaafa san wal qixxaachuu dadhabdee waa si guutuu dadhabdee yaa tokko itti jechuun amma bitee waa xiqqoo qabdu waa si guutu irra qabadhu. Yoo gamaree keenya taate hamma boollaa waa qabdu irra qabdu. Yeroo san fitte ammoo dhiironni nama dhaqee barbaadamoo jetta karaa siinii jedhu. Nama waa galli qinseetu rabbi kadhata. Har'a waa galli qinsitan boru rabbi kadhata. Mee nama tokkoon nu hima. Gurbaan tokko muslima intala mu'minaatiin barbaadaa jeeti waggaa takka barbaade. Intala imaana qabdu argate. Wal fuudhan. Bultii ijaaranii, diin irra ijaaranii, halkan leelii wajjin dhaabbatan. ووسع الله عليهما. Duraan gurbaan miskiina ture, Rabbi dinagdee itti kanne. Diinagdee tana guddisanii xiqqoo qaban tana sharafachaa, waan biraatiif fiiggachaa, galgala guyyaa fiiggachaa galgala mana gala. Haati manaatii fi abbaan manaa nyaata isaanii nyaatanii ilmoo takka qaban. Ilmoo isaanii raffisanii quraana qara'an. Ijoolleen kun lachuutu quraana beekan waan ta'eef gurbaanii fi intaltiin quraana fudhatanii qara'an. Galgala irraa quraana juuza tokko qara'an malee darban. Alhamdulillah. Jiru bareedu. Jiru bareedu. Rizqii isaanii goolammata hin qabdu. Alaana kan qaban jireenya gaarii jiraachaa turan. Wanni nan deemuu seenaa sanii osoo hin ta'in rakkoon bakka nama geessuun isinii himuu deeman. Dhageessanii? Yaa babbareedo. Haateetuu ni baati maal barana buutaa jedhe gurbaan. Abbaa barana na buusi jennaan yoo akka kanaan itti fufe fuudha keetii fi haateetuu ni baati jedhe. Ammoo akkasii ijoollummatina. Namni takka gaaddisa haadha abbaa jala guddatee jiru hedduu kanaan yaadatu beeka. Namni abbaan gubbaa jiru hedduu waa kanatti hin yaadatu. Nama abbaan irra hin bulin ka ilmaan ifii jalaa guddisaa tureetu rakkoo yaadataa beeka. Biqilli karma muka jidduudhaan mukni muka jidduun biqilee ol bahe. Gizee bombalattiin dhufee mukni sun irraa cirame hin dandamatu beeka hin cita. Nama hirkoo ta'ee muka gamaa gamaa jiru jidduun ol biqile waan ta'eef namni nama gidduu guddatee rakkoon dhuftu abbatti irraa gufattu hedduu sheekotii maataa dubbataa ooltii immoo jira. Bar nuti waa namarraa garaa bal'anneetii miti. Akkuma isin nyaattan nyaanna. Warubbamaa isinii gadi mi'a jirti. Garuu beelti kasi hammaattee sheekootii masgiidarraa qunuuta guustee diriyoo eegan nama baaftu tun. Hawaasa keessa waan jiru bu'uu jechuu jirra malee nutillee waa sirra garaa bal'anne jirra. Bakka kana naa yaadadha. Ijoolleen sun osuma deemtu xiqqoo gufatiisitti dhufe mana keessatti. Waa qaqallatan. Ija keessa wallaalan akkam ta'a? Sabriin kun osoo deemu si harkaa dhuma. Kanas deemtee kanas dalaydee si harkaa dhumti. Obsi kun si harkaa dhuma. Harkaa dhuma ijoollee kana. Rakkoon ni dhufte. Haati manaa yeroo rakkoon hammaatu baga dubartiidha. Ilmoo kana aanan waan bitattuuf dhabdu. Mucaa kana laaltee abbaa mana isii gaafii gaafatti. Rakkoon dhufe yoo dhufe. Haa ta'u, diinagdee xiqqoo ni qabna. Fuuldurri keenya ammoo sodaa qabna. Rakkoo kanarraa dandamachuudhaaf osoo liqii fudhannee kana keessaa gidee achi baane ni kafallaa, liqii osoo fudhannee waan jiru kaasa. Namni jaartii argitee dukkana sodaatu jedhii beektaniisi. Haa ta'u, liqiin isaan fudhachuu deeman tun maal ni beekta? Waan qowwan. Ribaa bara. Rakkoo kana keessaa ceenee ni toobanna wanni jedhu nama dhaga'ama. Ammiyeessuma kana keessaa namni nu fuudhee dhageenye. Gideen abbaa argama haasa'u ati as mataa diddib diddibdi. Amma huma dhufe tan as keessa jiruun as fudhadha malee waa kitaaba gubbaa hin deemu abba. Jarjaraan keenya inni waan fuudhe amma baranaa shakkiidha jee gizeedhaan midhaan gizee walitti qabatan malee, nama gizee waa kuusate malee barana waa ba'uu dhufannee jee dur waa fuudhee, ribaa dhala fuudhee duruu midhaan bituu eegale. Kan boodaas amma waa kuusachuu wayyaa dur waan fuudhee waa bite. Wanni inni bitellee waan fagoo miti. Raashinuma mana guute. Xaafiirraa, waan maal jedhanii, ruuzarraa, makaroonyaa mana guutee jira. Afaan gollaallee homaa fiinti. Si galtee? Dur waan nan gara ta'e gala. فوالذي نفسي بيده mana haraam seene barakaa fuudhamaa beek, ka mana jirtuu ni yaadu waltahaa fuudhamaa beek. Gaafa ati dhala mana wallayte fuulli haala manaatii fi ilmaan keetii fi guyyaa san jijjiirame eegala. Karoora ati karoorfattee malatti maalan kun ba'u ta'a. Akkasitti amma eegalanii haraam gizee mana seene halaal mana jiru baasa. Ribaan isaan liqeeffatan sun bakka qabattee xiqqoo isaan qaban ala baasa. Xiqqoon ala baanaan ribaa bichaa wal seenan. Wanni isaan nyaatan dhala waan ta'eef kadhatan Rabbi waa yoo godhu. Namni har'aan tana waan haraam nyaatan har'a yoo kadhatanillee Rabbi isin qabu nu beeka, akkasuma beeka. Guyyaa waan namaa nyaatte Rabbi du'aa isin qabu. Isin cinqiin hedduu. Bara nama harawaa akkasuma harawaa jedhee dhufee du'aa taa'u jira. Rakkoo barakka kana ol godhuun sirrii miti. Wanni du'aa namarraa qeebalamtuun halaal liqimsee abbaa. Halaal dhugi saniin du'aa isirraa qeebalamti malee abadan. Namtichi haraam nyaatee harawaacatee shawwadee harawaacatee irraa du'aa Rabbi fuudha. Ijoolleen tun oduma akkasitti bultii tana harkarsitu maallaqni ribaa kunis dhume, waan takka isaan irra oolle, hojii irra oolfanne. Guyyaa haa yoo qabaatte waan qabdu naas kenni jettee waan isin jedhu. Yoo dhabde immoo fasliin jedhaa kan jettee intalti quraana garaagisuun rakkoon bultii akka itti diigdu, haraam liqiin mana seene akka bultii itti diigu isinii haara hin ta'u ganaa jedhan. Tani kaatu isinii baamtu deemu sii fedhee. Bakka mucaa xiqqaa waan akka qabu eegalan. Hanga butaa anaa fudhataa, hanga butaa anaa fudhataa, poolisiin akka isinii murreette bira. Cinqii wal gootanii. Booda seeraan akka isinii baafna, mana seeraa fuudhaa jetteetuma poolisiin itti buutee mana seeraa geessitee haadhaa murteessanii haati qottee. Mucaan sun illee hattuu ta'ee guddate, haati guddifte sun. Ilma koo qabdi haati, achi deemtee bultii biraa heerumtee mucaa yoo koo qabdi. Yoo koo qabdi. Jarana namni. Sossobee sossobee bultii keessatti haraamittis kan hin nayi. Nuti islaamummaa qabna, ribaan nuun ta'u, dhalti nuun ta'u. Rakkoon dhufte ammoo tokko tokko keenya seensise. Osoo bakka san hin geenye haa kadhannu Rabbi. Taa ummata Nabii taa bareedduun duniyaaf bar. Rabbi jala dheeysan malee jara rakin dheeysan. Jaruma dheeyse. Fafirruu ila Allah. Rabbiin gama kiyya dheeysaa jee malee narraa achi dheeysaa hin jenne. Ceetee eessan baata miila waliin si dhawa akka malee kuftaa bara. Akka malee kufta bakka namni hin kufne kufta. Rakkoodha. Rabbi hin dheeysin, Rabbi jala hin dheeysi. Haraam mana hin naqin, nuti islaamummaa keenyaan ni boonna, rakkoon dhuftu ni dabartii beeyna. Assalaamu alaikum.